waan keessan dabarreen nama kaan qeequun hin ta'u. Waan beektu nama qeeqta. Muummicha ministeeraa taatee hojjettee hojii addaa hojjettee hin beekan taanaan isaan maa qeequu dandeessa. Seenaa nuti beeknu keessatti namoonni mootummaa ta'an yaadni isaanis hojiin isaanis hagas mara uummata biyya kanaa jijjiiruu hin dandeenye. Karaa haaraa barbaanna, yaada haaraa barbaanna, akkaataa haaraatiin gaggeessuu barbaanna. Mangistuun gaafa biyya kana dhufee warraaqsa jedhu warraaqsi biyya kana keessatti waan hin turreef Raashaa deeme muuxannoo fudhachuudhaaf. Raashaa irraa waa hunda kooppii godhetu warraaqsa Raashaa jedhe. Booddee Mallas gaafa dhufu Albaaniyaa deeme. Warraaqsa Albaaniyaa jedhe. An biyya biraa deemuun irraan eegamu. Warraaqsa lama biyya alaarraa dhufee asitti ijoollee keenya fixee fashalaa'e nan beeka. Isarraan barumsa fudheen idaamoo jedhee waan keessoo waan biyya kanaa uumuun hin danda'ama. Biyya biraa deemanii warri fidanoo fashalaa'anii badanii jiru. Maaliifin sadaffaa badiif barachuun deema innis. Badiif barachuudhaan sun argee dhaqqa. Mangistuuf hin taane Mallasiif hin taane anaaf maal fide een deema. As garuu jira. As garuu seenaa baay'eetu jira. Namatti hin sagadin, nama laaltees hin deemin, waan barbaaddu beeki. Anaan laaltee miti ka qabsoorra jirtu. Waan barbaaddutu jira, ka qabsoof si baase immoo ka qirqiree si nyaatu gabrummaa sirra jira. Abbaan qeerroo gadi baasee fi ol galchu roorro. Miti qeerroo. Roorroon sun hanga cabuu hin dandeenyetti eenyuyyuu sin dhaabu. Kanaaf hoggansi keenya kan kallattii nuu kennu, ka hiriira nu baasu, kan nu fincilchiisu gabrummaatu nurra jira. Kallattii walii laachuuf immoo bakka deemtan hundumaatti akkuma gaafa diinni waan sin jilbeenfachiise itti fakkaate online singeesse huursuun singeesse jennaan oromummaan iddoo tokkotti walitti sin fide walitti sin dagaagsee bakkoota adda addaa irraa kaa walin deemne bilbila wal jijjiirtanii qabsoof karaa saaqe sana har'as bakka kanatti kumaatamaan argamtaniittu teessoo wal jijjiiraa. Akkamittiin wal qindeessinaa, akkamittiin injifannaa, akkamittiin bakka kamitti yoom wal yaamnaa isa jedhu mataa qabdaati. Diidaa nama laaleen nama birrii sirraa guuree miidiyaa banatee achirratti reeffa kee maxxanse jennaan dhugumaan naa yaadu sitti fakkaate. Har'a garuu ibidda keessatti si waliin hin dhaabbanne. Gowwummaan keenya kanaa jechuudha. Miti amma qaa namaa dha'uun barbaadu. Namni hedduun garuu akkasittiin harka keessaniin ibidda qabate. Abaloon akkasiitoo jennee amma ka iyyitanii maraattantu jira. Namichatti maraatiin sirnaaf maraat. Namni nama qabsoon baabura. Ka yaabbate hundatu bakka xumuraatti bu'a jechuu miti. Hedduun karaarraa harca'aa, hedduun karaarraa yaabbataa deema. Namni ati nama kiyya jettee adeemtuu Rabbi miti, Waaqa miti. Bakka tokko gahee nama ni jijjiirama. Gaafas immoo qabsoo jibbitamoo akkam goota. Nama laaltaniin deeminaan hin jedhu kanaaf jechuudha. Hubattanii hooggansi haati keenya akkuma isa nufitu ji'a 9 baattee garaatti haatisaa sadeessee hankeenyis akkasuma ji'a 9 baattee nu deesse. Nu hundiyyuu immoo uumaa rabbiiti. Bilisa taaneetu dhalanne. Bilisa taanee jiraachuuf falmanne. Kanaaf bilisa taanee jiraachuu qabnaa jechuudha. Waan nu malutu jira. Waan nu malu sanarraati hanga xurii qeensaayyuu yoo taate sharafamte jennaan hin fudhannu jechuudha. Saanin sinittini hankeenya dhoqqeesaa jalaa haruu dandeenyeerra. Bineensarraa eeguu dandeenyeerra. Nyaachifachuu dandeenyeerra. Elmachuus qabnaa jechuudha. Okolee guutuun hankeetiini fal'aana ammaaf sii safaranii tole jettare. Okolee sanarraa fal'aanaan sii safaruu miti fal'aanni tokkoyyuu hir'atte jennaan hin fudhatin jechuudha. Hankeeti okolee guutuun sun
yommuu jaallattee ta'e immoo Oromoon ni qaba irraa fi abbaa beekuu kenna obboleessaa fuudhiitii dhangalaasii fi fedhii keetii jechuu sun. An kanaachi kan kee irratti namni abbaa ta'ee safaree siin kennu nu kafaane amma kana jechuu. Yeroo hundaan sinitti hima. Buna beektu miti kam wallaaltu ni qottaa keessa gangalataa ooltati. Maal lugde yoona kana qola bunaa warri buna hin beekne baalli isaatu maal akka fakkaatu maal luga yoona kana qishira isaa sanuuyyuu buna isa eessaa fedhaniitiin nama ogummaa qabu dhamdhamsiisanii. Kanaaf nuti rabbitu akkasittiin dhama'ii buli malee waan dhamaate firii dhamaatii kee nyaadhuu bulii nuun hin jedheetiniin nuun eebbisne abaarsa qabnaa nu abaarsa hin qabnu nutu akkas of godhee jechuu. Bakka adda addaatti wal caccabsitanii wal qooddanii qeerroo haaromsaa qeerroo bilisummaa qeerroo maaliyyoo abboo qeerroon tokkitti qeerroo bilisummaa Oromoo qofaa beeknanu. Kan ati kaleessa dhagaatti darbataa turte atuu haaromi jetteetu qeerroo haaromsaa siin jechuutti jira jechuu. Kan ani kaleessatti dhukaaseetiin manatti galcheetu har'a na hiikkachiisuuf deemaa jira jechuu. Eenyutu natti hidhe akkamittiin na hiikkachiisa? Nuti beeki lollee miti yoo iddoo tokko dhaabbanne argineerra waliinuu ittiin oonneeyyuu ni injifanna. Diinni keenyis kana ni beeka. Kanaaf bakka hundaatti gargar nu qoodaa oolaa jechuudha. Oromoon galaana irra dhangalaanaa jechuudha. Kanaafuu hin hiikkannu waraanni bilisummaa Oromoo eenyuyyuutti hin hiine hiikkachuus hin danda'u marii sana keessas hin jiru. Erga inni hiikkattu ta'ee sin nyaachisu sin obaasu na keessan sosso'iinii naan jechuu dandeessa. Kaleessa iyyuu ani hidda mukaa nyaachaan ture situ dammaqee na nyaachisa jennaaniin har'a biddeen nyaadhe malee. Ammas yoo jette hidda mukaa nan dhowwattu. Kophee kiyya guggubeen nyaadha. Ati bilisa ga'uun feetu mukaa fi bineensa kiyya bilisan baasaa jechuu. Qananii namaatiin olee jiraatu bineensi. Hanga bineensa hanqattaa Oromooti. Hanga bineensa hanqattaa biyya faranjiitti beeki. Sareeni jireenya nuti asii jiraannu caalaa jiraatti. Sammuu dhabnee biyya keenyatu qabeenya hin qabu. Beekumsa dandeettii nama dhabnee maal dhabdere? Bilisummaa dhabde taanaan sanaaf carraaqqataan jirtu. Yennaa bira geessu maaliif harkaan qabachuu dadhabdee namatti laattatta? Namatti laattatiin isin jechuutti jira. Bakka adda addaatti hin caccabiin isin jechuutti jira. Akkuma gaafa duutuu sanaa wal hammadhuutii du'i arras. Warri kaleessa qabsoo kana booresse lubbuu isaa mararfanne riqicha ta'ee anaafsi akka irra ceenu nu taasise waan jedhan qaban. Wanti isaan jedhan akka saree butaa waggaa 100 jiraachuurra akka leencaa baroodee halkan tokko booddee duunaa wayyaa jedhan kabajaan sanaa jechuudha. Du'a yoo taate immoo qabsoof ba'aniif hin du'an. Qabsoorraa oolaniifis du'an oolan. Namni gaafa du'a. Ibidda meeqa keessa darbee goorri ta'ee isa ajjeesa. Ani kaleessa gaafa manaa ba'e waggaa 17 har'aa yookaan 16 har'aa. Hiriyoota hedduun qaba. Kana biraa hafe amma bakka adda addaa irraa naga'u manatti hafe du'eera garuu. Ibidda meeqa keessa hin darbe nan jira. Amman du'a yoo ta'e asumatti hin du'a. Sichi waggaa 5 yoo ta'e yoo amma waan barbaadde ibidda natti darbatte waggaa 5 sananuman argaa jechuudha. Waggaa 100 jiraadha taanaan immoo umurii naa kadda waggaa 100 enuman jiraadha jechuudha. Qabsoomneefis miti kaduunu mana oolleefis miti immoo kadu'a oollu jechuudha. Guyyaa keenya qofaa duuna. Duuti immoo
miileenaanis nuttaa dhufu tokko ta'es nuttaa dhufu taankii isaa qabaatu eeboo isaa qabaatu du'an sodaattu taanaani hundumti isaayyuu tokkumaa jechuudha. Kanaaf hin hiikkannu jennaan hin hiikkannu. Hin hiikkannuumi? Hin hiikkannu. Mariif hin dhiyaatu jechuu kun. Osoo illee ta'e kaleessa hiikkanne irra ta'e irra tola. Dadhabne irraa addi bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo dhiibuu dadhabeera daa'ima Oromoo kichuu itti gabbaruurra harka kennate hiikkate hagaluutu kaleessa jedhame ni wayyaa jechuudha. Har'a garuu sadarkaa itti geenye kanarratti edda daa'ima meeqa itti gabbarre egga hiriyoonni keenya meeqaan meeqa nu biraatiin kufanii lafeen isaanii boolla meeqa keessatti ol guute riqicha nuu ta'ee irra ce'uu jalqabnee hiikkanna. Har'a mitii jechuu hiikkachuun har'a humna taateetta kana gidduu dabarsuu hin dandeessu diina. Yaamne itti laannaa re'amu. Yaamne itti laannaa. Hiikkachuu ka beeknu diina irraati malee ofii hiikkannee lafa kaa'uun beeknu aadaa waraana bilisummaa Oromooti. Galaanaa irra dhangalaanaami bakka jirtutti hin dabarsiinii jechuudha. Amma qabsoo fincila harka duwwaa fi qabsoo qawwee walitti hiineetu adeemna. Boru waraana bilisummaa Oromoo miti kaas jiru yoo siin jedhani ni fudhatta. Waliin dhaabbannee gaafa diina lollu nun argine moo? Nun argine? Maracaan argine? Gaara keelloon beektu? Mukkii qonfilloon beektu? Ashiin beektu? Gaara abbaa seenaan beektu bo? Suni waraanuma bilisummaa Oromoo amma ijaan argitu malee bakka biraarraan dhufnee jechuudha. Inni kun wacuu fi iyyuu qofaatiin hin raawwatu. Wanti har'asitti wal waamnee fi yoo boru hin hiikkannu jechuu keenyaatiin diinni nutti dhukaasuu jalqabate beektaanii waan gootu qeerroo ani oboo waanan godhun beeka. Ati qeerroonis waan gootu beekta. Waan goon immoo waliin goonaa jechuudha. amma dhagahi wal dhageeffadhu dafii aboo kunoo guurii gurraa fudhadhu leenca dalla'uun hin dhoorku yaaboo kunoo yoo rabbi dhoorkee malee Oromoo waraanni hin dhoorku yaaboo kunoo yoo heerri dhoorkee malee maalummaa saba kooti gootummaa Oromoodhaa diinni nuuni beekti. Hanga rabbiin geessu malee Oromoon hanga ilma namaatti mooti. Wanirraa dubbannuuf warrirraa dubbannu bufa afaa jalaa jawwee qabsoo keessa warra qabsaa yoo takkaawwan ofii nyaata kaan diina nyaachisu. Warroota kanniini warri dubbiin kiyya kallattii laalchisu. Qabsaayaaf qabsooytuu sabboonaaf sabboontu. Warra biyya ufii warra saba ufii onirraa jaalatu. Jechi kiyya kuni tokkollee laallatu. Warri jechi kiyya kallattii laallatu. Jechoota daawwitii ta'an kana keessaan akka uf daawwatu. Shiraaf daba biyyaaf saba irra godhaa jiru kana irraa daddafee akka ni dhaabatu. Dhugaan jirti dirre. Osoo ijaan garuu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu walitti himutu lafarra hin jirre. Oromoo waraanni hin dhoorku yaaboo kunoo yoo heerri dhoorkee malee maalummaa saba kooti gootummaa Oromoodhaa diinni nuuni beekti. Hanga rabbiin geessu malee Oromoon hanga ilma namaatti mooti. Dur hin jirreen dhalattee Oromiyaa keessatti yeroon diinaan lola nammaa yeroon gamtaan lola nammaa
والقدوتي فالمدمي يا أرمو بيتيتي Mutahara wa amate santaran akka kenna miti humni keessan guutuu ija gurri keessan hundi isaa akara uti bara kenna sababa gabrummaa qawwee barre malee namoota barate hedduun qabnu bara sababni isaalleen saba oromootiif ulaan barannoota hundumtuu dankara. biyya biyyaa yaamanii aboofuunoo laga lagaa yaamanii gaara gaaraa yaamanii aboofuunoo muka mukaa yaamanii dheeratuus gabaabbatus yaaboofuunoo ilmaa sabbumaa yaamanii. Mee waliin haalaallu akkamitti taate gaafa dargiin kufee mormitoonni hundi biyyatti dachahate teenna osoo raftuu mormitoonni diina finfinneedhaan baate gaafa taphattoonni siyaasaa hundumtuu biyyatti dachahate teennalleen hin dhayxee qophii malee kaate daanyaan hin dhiyaate fardilleen kunooti raasaalleen kunooti taphattuun siyaasaa taphatti dhiyaadha gaafiin jettuun kaa'ate deebiin gama kennaa itti hin qophoofne deebii jettu taate warrummaan har'aa kun akkasittiin kalee carraa saba kennaa ormaa dabarsite harka qullaa raasaa nutti gaddachaate warri qophiin dhayxee dorgommii maletti geeba gaafa sanii walii hirtee nyaatte osoo nuti teennu biyyi akka kennaa kanu duuba kaate ka akka Eertiraa ka akka Suudaanii walabummaa baate sababa jaraatiin carraan saba kenna ammas marraa lamuu baqattummaa taate. Kanaafuu biyya teenya badhaatu Oromiyaa handurasii Finfinnee irraa eegalee maqaa afaan lammii Oromootii yaamuu qabanii. Gaafa oromummaan akkana dhiidhaymaa sanitti mi'ooyte gaafa sabboonummaan onnee sabaa keessaa dibbee farka dhooyte gaafa oromoonni akka sabaatitti daangaa hanga daangaa dammaytee ol kaate gaafa walabummaan gaafa bilisummaan akka aduu barii sanitti hangaate carraan gaafa sanii kama kenna taate hoggana bilchaataaf siyaasaa bilchaattu ufarkaa dhabuudhaan harka kennaa baate. Osoo matarraa kan nu nyaattu osoo dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaaftu kaan hiitee kaan biyyarraa ari'a kan kanarraa hafe kumaatamaan osoo du'aan galaafattu. Osoo akka qabsoo qotee bulaan kenna irratti dhumatee maataatu kataate osoo akka qabsoo barattoonni teenna irratti dhumatee waan taatu kataate osoo akka qabsoo qabsaa'onni kenna sabboontonni teenna irratti dhumatee waan taatu kataate haadhaa miti kalee gaafa 91 Oromiyaan teenna ka walaba baate. Yaa Oromoo abbaa biyyaa gumaa isaanii baafannu malee injiree lafaa tanaas duguunee dhabamsiifnu malee itti fufaa robayyuu falmii jabeessa yaa Oromoo alaa dhufee diinni nu bulchuun hin tolle. Akkanaan jechuu beeka waan hin jedhu eegaa.